Warra wanti isinitti dhiyeessuu barbaannu waa'ee daangaa Sudaanii fi Itoophiyaa irra jiru akkuma beektanii waraanni Sudaanii daangaa Itoophiyaa bira dabree uummata daangaa irra jiru cinquu isaa uummata saamuu isaa lafa qonnaa qoteen bulaa baay'ee miidhuu isaa torban dabree kaafnee ture. Kuni seeraan ala ta'uu isaa kana dura biyyoota lamaan jiru daangaan jiru daangaa akka lakkoofsa Awurooppaatitti 1,902 namichi Meejar Gweyn jedhamu daangesse san isa Itoophiyaan keessa waan hin jirreef Itoophiyaan isa hin fudhattu inni seeraan ala waan ta'eef inni hin fudhatamu haa ta'u malee akka lakkoofsa Itoophiyaa 1,972 biyyoonni lamaan akka ol ta'anitti daangaa daangessuudhaaf walta'iin daangessuudhaaf haasa'amaa ture walga'ii baay'eetu deemaa ture haa ta'u malee Itoophiyaan fuula isii gara olaantummaa seeraa Tigraay keessatti kabachiisuutti waa'ee garagalteef waraanni Suudaan Itoophiyaa keessa seenuun isaa seeraan ala. Walta'ii jidduu lamaan jara lamaan jidduu jirus hin diigaa seera alamaas hin diigaa jechuudha. Seeraan ala ta'uu isaa Suudaanitti himamaa jiraa jechuudha tokko kana. Kan lammataa akka wanni isaanitti deebi'a daangaa dur Gweyn daangeessa sanitti deebi'a achiin booda haasofna teenye lafti kun keenya jettanii wanni haasoftan hundi wanni xibaaramu kun hin ta'u seeraan alaa jedhaa jirra tokko. Kan lammataa waa'ee hidhaa laga Abbayyaa irratti haasofni biyyoota sadiinii jalqabamee ture. Torbaan dabre kanas jechuudha sanbata dabre kana walga'ii ture. San dura torbaan dabre walga'ii ture irratti ekspertoonni biyyoonni sadiinii walga'anii haala irratti wal ta'ameef haala adda addoomsi jiraatu irratti akka sanadii hojjetan gaafatamanii ture achirratti Suudaan argamuu didanii sababni isaan kaleessan ekspertoota Afrikaa wajjin walgeenne haasa'uu jirraa ka jedhu haasa'uu qabna ka jedhu. Amma immoo iyyuu kadheengadda sanbata jechuudha sanbata dabre kana kalee dura Suudaan maal jedhu ekspertoonni Afrikaa seeraan seerri kun immoo ka EU'n mirkaneesse ta'uu qaba. Saniin ala hin haasofnu jedhanii dhiitanii ba'an jechuudha. Kana waan ta'eef kun gara South Africa jechuudha Afrikaan kibbaa warra isaan koordineetii warra godhanitti isaanitti gabaan galfaamee achuma irratti dhaabbatee jechuudha. Gara biraatiin nama Joseph Borrell jedhamu koomishinarii nageenyaa fi nageenya Awurooppaa wajjin haasofni godhamee ture. Telefoonaan jechuudha haasawaan akka deemsisan kabajamoo itti aanaa muummicha ministeeraa obbo Dammaqa ministeera Haajaa Alaati. Namicha Joseph Borrell jedhamu kanatti wanti himamee ture Tigraay keessa haalli jiru ammaan kana Tigraay deebisanii ijaarsuu akka ta'a itti fufaa jiru mootummaan yeroo Tigraay keessatti akka dhaabbate. Mootummaan kun istiraakcharii isaa gadi buusaa akka jiru. Riliifiin jechuun uummata qorichaaf nyaanni uummataaf qoodamaa akka jiru. Uummanni deebi'ee akka ijaaramaa jiru. Infiraastiraakchariin kana dura bade jechuudha. Akka telefoonaa, akka karaa, akka silkii deebi'ee ijaaramaa akka jiru. Kun himameera jechuudha. Haa ta'u malee Awurooppaan ammas gaafii humaniteeriyaan ta'u gaafuu gurguddaa akka qaban ibsanii jiran jechuudha. Sadaffaa irratti wanti haasa'aa turre paabilik dipiloomasii isa jedhamu suutti tokko asitti ijaaraman jiru ministeera hajaaraa hojii haaraa irratti warra gargaaran jechuudha. Isaan sektarii adda addaatiin ijaaramanii fakkeenyaaf sektarii aartiitu jira, sektarii miidiyaa qabu, sektarii biizinasii qabu. Kilaasteriidha. Kilaasterii adda addaatiin hojjetanuu jechuudha.
isa wajjin mariin godhatameera mariin deeme kunis plani keessaanii maal hojjechuu akka barbaadan keessattuu wanta amma Tigraay keessatti haala ta'e kana wayyeessuudhaaf uummanni akka deebi'ee wanta achitti miidhame akka deddeebi'u uummata saayikoolojikalii seetaap godhuudhaaf hundi achi jira fayyisuudhaaf wanta tokko tokko hojjechuu akka barbaadan gara artiitiin ibsanii achirratti duuluu akka barbaadan alas deemanii diyaasporaas kakaasanii intirestii Itoophiyaa alatti eegsisuudhaaf akka hojjetan waadaa galanii addaan deemame jechuudha. Gara biraatiin lammii Itoophiyaa ala jiran alaa deebisuudhaaf wanni hojjetamaa ture. Haala kanaan torbaan dabre kana keessa namni 700 ol ta'u biyya Saawudiitiif biyya Oomaan jedhamu as deebi'anii jiru. Uummata ala jiru lammii Itoophiyaa alatti karakkate biyyatti deebisuudhaaf wanni hojjetamaa jiru itti fufeera. So haala kanaan ammas warra hafanis as deebisuudhaaf yaalli gurguddaan godhamaa akka jiru ibsuu barbaanne. Gara bitaatiin Geneevaa fi Londanitti warra diyaasporaan achi jiran jechuudha haala Itoophiyaa keessa jiru gara tokkoon faandireezingiidhaan gara biraatiin immoo iyyuu haala biyya keessa jiru uummata achitti ibsuudhaan yaalii adda addaa godha akka jiran ibsamee ture. Kunis bu'aa guddaa biyyaaf qaba jechuudha. Gabaabaadhaan kanuma. Waa'ee daangaa irratti ammas Itoophiyaan dippiloomaasiidhaaf piraayoritii kenniti jechuudha. Dura haa ta'u jechuun kun limiit qaba hin dhuma jechuudha. Garuu ammaaf maaliifii warri Itoophiyaaf ollaan ishii akka Suudaan wal lolanii addaan ba'an lafti kun akka gubattu afoon kun konfliktii akka babal'atu warra barbaadantu jira. Isaaniif haala micheessuun barbaannu. Itoophiyaan immoo biyya guddoodha. Biyya bilisaan turte biyya dippiloomaasiinis cimtuudha kabaja qabdu. Uf kabajuus qabdi. So kana waan ta'eef Itoophiyaan ammaaf nageenyaaf dursiti piraayoritii kenniti jechuudha. Kanaaf waan ta'eef ammaaf wanni nu jarjarsee waraana keessee nu hin jiru. Daangaa keessanitti deebi'a. Chimboo daasofna wanta jedhu irra jirra jechuudha. Wanta immoo hojjettan seeraan alaa. Isinis hin fayyadu. Riijinis hin fayyadu. Nus hin fayyadu. Sona kana waan ta'eef wanti isin fayyadu duubatti deebitanii bakka duraatti deebitanii waa'ee daangaa kana irratti akka seeraatti naasofnaa akka jedhuudha jechuudha gara biraatiin. Gara negosheeshinii gadda irratti deemaa jiru irratti wanti ammaan kana lafa kaa'ame wanti kun gabaa galfame jechuudha. Saawuz Afrikaan cheermanshiippii qabu. Amma Saawuz Afrikaan hoogganoota biyyoota sadiin walii wajjin haasoftee uf dura maal godhamuu akka danda'u achiin booda hin himamaa jechuudha. Karaan maapaawuti godhu jechuudha ammaan booda jechuudha. Jechuun akkamitti akka itti fufuu danda'amu. Ammaaf Suudaan keessaa baateerti sababni ishiin kaleessite kana maal goonaa kan jedhu wanti kun rippoortii diitaa jechuudha liidarshiippii biyyoota sadiiniitiif. Suudaan, Gibsii fi Itoophiyaa jechuudha. Achiin booda liidarshiippiin biyyoota sadiinii mari'atee maal godhuu akka danda'amu hin hayyamu jechuudha. Achiin booda laallaa jechuudha. Kam sadaffaa maaliidha? Gara dippiloomaasii diinagdeetti nan ture. Koordineeshinii jira. Qinijjiitii jedhamu. Koordineeshiniidhaan warra hojjetamu sektarii adda addaatu jira. Sektariin kun liidaan godhamu deeputii piraayim ministeriidha jechuudha. Achirratti wal ga'ii ture. Investimentiin rakkoo isaa maaliidha? Investimentii babal'isuu wanni rakkisa biyya kana maaliidha? Investimentii alaa dhufu investimentii biyya keessaa walitti hidhuu rakkoon maaliidha? Investimentii kanammoo asitti fiduudhaaf maaliidha rakkoon isaa kan jedhu ilaalamaa ture. So rakkoon jiru investimentii simachuu irratti, babal'isuu irratti, investimentiiwwan walitti fiduu irratti rakkoon jiru addaan ba'ee ilaalamaa ture. Achirratti duratti kana fooyyessuudhaaf wanni hojjetamuu jiru irratti haasa'amaa ture jechuudha.